keessatti walii galanii dhufanii diinni keenya mootummaa malee walirra kun nu yeroo mootummaan achi gadi isaanitti qajeeloo nu dhaabbannee mootummaa irratti dhokaamne. Yeroo mootummaa irratti dhokaamne waan du'een ilmuma Oromooti. Amaarri tokko makalaakaa keessatti dhufee naannoo keenya irratti du'u hin jiru. Kan du'u ilma Oromooti. Kaffaan nun ajjeesus ilma Oromooti. Kan nu ajjeefnus ilma Oromooti. Kan mootummaan ajjeesus ilmuma Oromooti. Kanaaf dhugaa rabbii tassin hin jedhaan. Waggaa 5 fi 8 keessa jira adda bilisummaa Oromoo keessa. Diinummaan lafa kanarra jiru. Amaarri waan nutti hin goone, amaarri waan nurratti hin goone raawwanne adda bilisummaa Oromoo nurratti raawwateera. Kanaaf dinnee keessaa ba'aa jirra malee, kanaaf dinnee daandii keenya irraa cabsannaa jirra malee, hattuu odoo taane, odoo garaa dhabbaan immoo dachee Oromiyaa taanee cooma muruu dandeenya. Cooma muraa oolusaan, qotee qalaa oolusaan, dubartii gudeedaa oolusaan, odoo san barbaanne immoo odoo Oromoo fi Oromiyaan barbaannu jennee immoo dachee Oromiyaa keessa teenye doolaara amma feene lakkoofne, birrii amma feene lakkoofne, qotee amma feene nyaanne, dubartii amma feene gudeennee jiraachuu dandeenya. San waan hin gooneef nu ijoolleen abbaa gadaa, nu ijoolleen haadha siiqqee, nu ijoolleen dirree Oromiyaa keessaa dhalan san hojjechuudhaaf waan nuun hiyyamamne, waan sammuu qabnu, waan mataan keenya akkasitti nu yaasne lakkii daandii irraa gortanii jennee irraa goraa jira. Tokko immoo kaleessa goota nuun jechaa jiru. Shinoo meettaa roobii amma shinoo meettaa roobitti rukuchiisaa ture yaana. Shinoo meettaa roobitti laga qatqatoota mootummaa kan rukuchiisaa ture yaana. Ajajaan naannoo san ture. Eenyumtu dhufanii haa dubbatan qawweeffaa hin beeku. Sirriitti yoo san goota har'a garuu hattuudha. Haa ta'u hattuus ta'u uumaa miti. Hattuus ta'u gantuus ta'u isaan miidiyaa irratti beeku. Isaan tiiktook irratti beeku. Ani immoo qabsoo kana keessatti daa'imummaa koo, ganzaba koo, birrii koo, abbaa koo, obboleessa koo itti wareege. Har'a immoo hin ta'u. Ani abbaa koo fi obboleessa koo itti wareege abbaa malee hafe, obboleessa malee hafe ilmaan Oromoo ol deeman malee ol deemu immoo qubeen jenereeshiniin dhufu kun immoo abbaa malee afuu hin qabu. Haadha malee afuu hin qabu. Obboleessa malee afuu hin qabu. Dacheen Oromiyaa dachee dhiigaa ta'uu hin qabdu. Adda bilisummaa Oromoo harka dhibbaa sinitti hima. Oromoodhaaf hin malu. Uummata lafa kanarra jiru maal jedha seetan? Oromoon miliyoona 50, miliyoona 40 fidheet uumuu qabe miliyoona 10 bilisoomsinaa nuun jedhan. Miliyoona 40 fixee miliyoona 10 bilisoomsuun maal bu'aa qaba uummata eega fixe? Maal inni bu'aan? Akkasitti yaadu argitee isaan. Kana malee warri of hin beekne, warra Oromummaa isaa hin beekne, warra adda bilisummaa Oromoo hin beekne ajjeesaa bakka jiranitti nama hin beekne jirane hin barsiifatu. Oromoon yoo ballaale hin barsiifatu. Oromoon ofuufuu beekadha argite. Nama hin beekne nama qabsoo sirraa gore ajjeesaa jechuun maal jechuudha? Mee natti hima. Nama hin beekne ajjeesaa jechuun walumaa galatti ilaali barsiisaan barbaachisu jechuudha lafa kanarratti. Beekumsa barbaachisu jechuudha lafa kanarratti. Isaanumaan barbaachisu jechuudha lafa kanarratti. Kanaaf hunduu beekaa ta'ee dhalata jechuudha. Isaan sanuu diinummaa ammas ga'u uummata Oromoo guyyaa tokkotti dargaggoota 600, 700, 200 bakka bakkatti fixanan ija kiyyaan argeera. Maali diinummaan amma na ga'u? Dubbattanii keessi keenya nu dubbachiiftu argite garuu walumaa galatti dhugaa rabbii tasiin jedha. Lafa kanarratti Eertiraas arge, Tigraayis arge, Amaartittis arge bakka baay'ee argeera qabsoo kana keessatti. Diinummaa uummata lafa kanarra jiru, uummata uumamaaf diinni guddaan Alqaayidaa kan jedhan diina guddaan diina itti ta'e Oromootti Amaara miti. Adda bilisummaa Oromooti. Kanaaf walumaa galatti tokkummaadhaan jartana yoo balleessine malee bakka isaan bulan hin beekne, bakka isaan rafan hin beekne, eessaa akkaatan hin beekne, yeroo akkamii akka deeman hin beekne. Uummanni keenya odoo tokko ta'e, milishaan keenya odoo jabaate, mootummaan odoo nu gargaare waggaa tokko keessatti hin balleessina. Balleechaa jira amma ijoollee sanyii wajjin galan dhufanii balleechaa jiru ofiif. Walumaa galatti diina warri diina geertan, warri adda bilisummaa Oromoo deeggartan ammas diina uummata Oromooti kana beekaa. Waa feetan jechuu dandeessu. Uummanni Oromoo irra bishaan lagaan dhugan. Bishaan yaa'an dhugan maali yoo jedhaniin dhiiga ijoollee keenya achi keessa jira. Nama 600, nama 700. Laga diimatti gadi gatanii bara. Ijoollee gabaree keessaa guuranii, qote bulaa guuranii. Kanaaf walumaa galatti ani baay'een dubbadhu iddoo malee hin jira. Ammas dachee Oromiyaa keessa hin jira. Walumaa galatti isaan diina amma kinoo dubartii 6 deessee hanji'a 2 ba'e daa'ima wajji fuudhanii caakkaa seenan isaan bara. Dubartii deessee 6 fuudhaniitu caakkaa seenan.
ulfa mana hakimii fuudhanii ni deemu. Oromoon mana keessatti dhalta malee hospitaala dhaquun qabdi, mana hakimii dhaquun qabdi jedhanii daandii irratti ajjeesu barisaa. Diinummaan ammas ga'u hin jiru. Walumaa galatti jedhaan iddoo malee hin jira. Anis akkasuma kana keessan deddeebi'aa jira. Haasa'a kana dhaggeeffadha. Nuti amma asirratti wanni jechuu barbaannu akkuma obboleessi keenya dubbatu kanatti hanqina tokko gara mootummaallee akka jiru ni mul'ata. Naannoo Oromiyaa mootummaa Oromiyaa bira akka gartee jara kana irratti gargaarsichaan mootummaan xiyyeeffannaan hojjetan jiran ni agarsiisa. Mootummaan Oromiyaa wanni jechuu barbaannu gatii uummanni Oromoo kafalaa jira. Gatii tana yeroo amatu kafaluu hin barbaannu. Milishaa naannoo Oromiyaa godina Oromiyaa cufarraa walitti fidanii dura shawaa dhiyaa keessa jirti tana bilisoomsu. Achirraan Wallagga bahaa, Wallagga dhiyaa, isteeppiin itti deemanii akkana balleessan malee yoo bakka cufaan lolte wanni hantuuta bakka cufa seentee yeroo ati deemtu isaan karaarraa maqan. Yeroo namni garagalee informeeshina ganda keessaa Wadaashan waan si gaafadha. Mootummaan uummata kallee wanta gurguran qabu hattuu mana keessaa eegdeen dandeessu. Mootummaa miti. Kanuma hattuu mana keessaa hattuu tokko kan mana keessa jiru hattuu hattuu mana keessaa firraa eegdeen dandeessu. Mana keessa hattuu galtu dhoofsuu hin dandeessu ati. Wanta akka dhorkachuu hin dandeessu. Hattuuchi keessa jirtu mootummaan aangoo isaarra jira, wambarii isaarra jira, kan qabatee jiru aangoo isaati. As keessatti akka midhaan kun reefu je'etti uummata hizbii dhumaa jira. Midhaan kun immoo akka keenyaatti akka dhiira biyya alaa ta'e seeruu quuftee afaan bantu kana osoo hin taane dhaqee lolee iyya isaatii waan arge kan dubbataa jiru. Wanni immoo ajjalata taa'ee waa barreessaa, wanni mana keessa taa'ee jimaa quufee kana murteessuu gonkumayyuu hin dandeessu. Dhiifa manaa godhaadha. Oromiyaa fi mootummaa lamaan jidduu wanni takka rakkoon takka hin jirtu. Maaliif inni kan dhume eessuma isaa haboo isaatii miti dantaa ittiin qabu isa obboleeyyan keenya. Kan jechaa jiru wanni xiyyeeffannaa feeti. Wanni hojii kana itti dhiisan yeroo dhufa gatii nama kafalchiifti. Amma fakkiidhaaf gaafa Tikireen 90 akka faranjiitti 93 guututti gaafa adda bilisummaa Oromoo xareetee baaftisan maal hojjette beekta? Waan hin beekuun siima beeku. Nama waraana keessa jiru kana faamilii isaa guututti galmeeffatte Tikiroonni. Faamilii isaa guututti si galteere. Waayyuu galmeessanii hattaa ilma dubrii haa ta'u, ilma adeeraa haa ta'u maal guutu barreessi jedhu. Si galteere. Maal hojjette beekta deebitee Tikireen? Namoota kana maaliif waan kana goote jennaan jarri kun namni informeeshina gaarraa fudhatan nama faamilii nama biraa amananii irraa fudhatanii jedhu. Faamilii warra kanaatu as keessa taa'ee nama nyaachisa. Si galteere. Kana godhuuf maal qabdiree mootummaan naannoo amma shawaa dhihaa shawaa guutuu keessa jirtu shawuma dhiyaatiif shawaa kaafaa jettu yoo jiraatu. Balleecha mootummaa bira jira. Balleecha hin beekne mootummaa bira jira. Diroonii qaba maal adda makalaakaan galee sa'aatii takkan guutuu hoggasuma baadhiisee ture. Akkanatti gatii kabalan akkanarra milishaa godina Oromoo cufarraa yoo fidan dura shawaa dhihaa kana keessa waan jiru aanaa bakka isin jirtu beekama marsanii uummatallee baasanii guututti akkasii kana garuu yoo rabbi akkasii mee kana yaaduma akkuma yaadaatti dabarfannee obboleettii achi jirtuun garuu yaada kana mootummaa kana uummatallee baaftanii naannoo wanni sun jirtu godina Oromiyaa irraa milishaan dhufee yoo akkasitti jalaa masaa deeman malee akkanatti rakkoo guddaa nama kafalchiifti jechuu kanatti namuma jaldeessa ooluu irraa eeguu taata jechuudha. Galatooma. Maal sitee guututti mootummaa galchuu odoo hin ta'in mootummaan tarkaanfii odoo fudhatee numa danda'a. Mootummaan humna dhabee miti garuu hawaasatu jira, uummata jira, jaarsa jira, ijoollee jira, daa'immantu jira, dadhabatu jira beekachi keessa. Gaafa mootummaan guututti julmaadhaan garmichaa gaafa tarkaanfii fudhadha jedhee ammii achi keessa miidhamu laal wanta xiqqaa miti garuu hawaasni odoo cimee qaama isaa waliin jiru waliin naannoo isaa tikfatee akkasitti ofirraa adda baasee malee guututti mootummaadhaaf gaafa galasi baay'ee wanti sirraa unatti fakkaanne gan harki caalu hawaasa fi qaamota seeraa hawaasa san keessa jiran faana ta'aniiti malee guututti mootummaadha gaafa galchitu mootummaan ga'ee isaa hojiin isaa biraati.
qaama hedduutu jira. Qaama nageenya qaama ganda keessaa milishaarraa kaasee hanga poolisa idileetirraa kaasee akkasumatti isteeppiin jiru isaanii hundi isaaniitu gaheen isaanii garaagaraa. Garuu guutuutti asirratti mootummaadhaa galchuu osoo hin taane hawaasa bakka cimuu qabu hawaasa naannoo isaa kan eeggatu qaama isa bira jiru faana jechuudha. Wanni jechuun maal ta'e beektaa? Yeroo tufa riphee lolaa kan ammaa gaafa darbillee riphee lolaa akkatti lolan mana garee jira. Akkitti lolan yeroo naannoo takka dhufan bakka naannoo jirri sun jiru dura naannoo takka jalaa fuudhaa deemu. Maal godhan godina adda addaa milishaaf janiiti naannoo san marsan dura jarri guyyaa 5 guyyaa 7 farra ta'a marsanii 7 fa'a. Akkatti abaa